Wallaahi. Kaas dhiis, waan hin taane taana. Hin ta'u. Galatoomaa, dhugaa rabbi, warri hunda keessaan namni hedduun irra guddinsi keessaan dhuftanii amaanii bakka gammaddee warri siif. Ee wallaahi, kun nagarii amma eegalte. Wal fuudhuuf hedduu takka dasuun jedhee gammannee turre warri jettan guututtu, wallahi teekistii kan isin deebisuu hin dandeenye, nama hedduu jala jira. Warri dhuftanii messenger karaa tiiktaakiitiin illee mabruuk mabruuk naan jettan, hedduu galatoomaadha. Hedduu takka galatoomaa. Bicha wallahi hedduu nu gammaddanii, nuti illee hedduu gammannee jirra. Kanaafuu galatoomaan isin jahayyee, natti hin aarina warri inni isin deebisuu irraa olii kana je'e. Ture busy jira gaa, aruuzas leedha. Busydha, dhiifama naa godhaa, galatoomaa illee. Tabiraa waan si gaafadhu. Awaanii gaafa taksi gaafadhu. Nama akkuu xaana sanirratti galgala san gizee as baatu. Yaani mira akkamtu si dhagala? Kijibin gaa duraan kijibtin hin beekaa. Laa, waanuma irraan godhin miruma gissa si dhagala qofa. Wallahi dhugaa hedduun gammade, hedduu. Wallahi. Ansi jammar geemisa yooma dhumaan jaa'u, yooma dhumaan. Sanuma gad dabruudha. Wallahi azim, hedduu Edaa gammadee. Qalbii heedhiyu. Hedduu gammadee ture. Yaa gizee gabbaatu booda, like hogga mana keessaa gabbaatanii naga dhuftu. Bicha hangaan si bira dhufee akkana harkaan siin qabatanitti yaani waan biraankii faa takki manaamu keessa faan jira hin jee kanatti akkana. Wallahi jaa. Agartanii, miira galgala san ture agartanii? Allahu akbar. Oh my God. Oh my God. Namni hedduunis akkuma mataa qabatee hafeera gaafsa. La kiwwa akkana mataa qabatee hafeera. Allah. Wayyaa Allah biyya. Ka biyya keessaa fi biyya alaa. Jechuun hin eeggamne wanti sun. Yaa dhugaa rabbi. San booda madrasa illee harkan muuziqaan tokko achi itti banamne. Oh, taagabii nyaalla shaqayyoo tokko itti baname na fakkaate mana keessa giseen. Kaza namni hundi kaw hojii akkana mataa qabatee hafe wallaahi. Mee isaa kana miira galgala sanii. Bichaa hedduu galatoomi, dhugaa rabbi, aruusa akkasii san qalabatii akkasii san naa godhuuf nama xaana san irratti. Ee wallaahi. Dhugatti ati jabinaa si bakka dhugumatti murtii ati dhiira. Wallaahi. Wallahi laazim. Oh my God. Namni akka keetiin ni jira jee yaadde. Wallahi. San Maali? qofa osoo hin ta'in dhiirummaa ta'e, yaani bichaa bakka nama gaariidha, nama hamtuu namatti hin yaadne, yaani bakka guddoo namaaf qabda, kabajaan keetillee namni si dhiyaatee si beeku, yaani bakka hedduu dasinatti. Wallaahi nama hedduu dida nama sana. Gaariidha. Taarika dalii jedhan. Ati amma murtiin like rikardii geemallee mo'amu nama 128,000 maaliin daawwatamee jettee qabatteemi. Ati immoo taarika keessa waan tokko si himu, gara nama 70,000 80,000 irratti namni sargii live dabarsee godhate, sargillee ta'uu baatu qalabatee sargii baay'ee sanirra caaluu mala. Yaa laazim. Sargii sanirra caaluu mala, nama 80,000 irratti qalabatee godhatee barate. Yallam ko taarika keessatti hin jiru. Wallahi dhugaa himuuf akka kun ta'u rabbi manaa manatti agarsiisa. Mee wallahi. Garuu boodaan si hima. Wallahi. Wallahi rabbiin si kana si Haga ammaa naan himee maaliif Hin turre maayis dhiyumaan agare baay'ee lamaa hin geenye. Garuu waan tokko tokko haati plan gootiin hin beeka. An dhugaa dubbachuudha. Laa, asumaan itti himaa. Himu. Dhugaa himu. Wallahi jee. Wallahi hin waan jiru. Guys, xiqqisho kana taasifte. Amma dhugaan dubbachuu deema. Yoo barbaadan sagalee kana haa waraabbatan. Irra kaatanii jira warri waraabuu eegale. Irra kaatanii mi? Anilleen ogga isiin natti himtan dhufee isinitti himaa. Haga nama isinitti himaa siqe. Maali murtii? Bichaan afaan akkana godhee si eegu jira, maali murtii hin ta'u? Wallahi dhugaa see ture bara, maal hin deemu? Maal kanuma nama gudee baqa. Maal? Ati boodaan si himan jenne, anas booda ogga tiraamtiin boodatti maree. Wallahi laazim, maal hin deema jedhee bichaa akkatti hin gammadee ture. Uummata biraan kan goone asumatti wallaahi. Ilaalin, okay, ni himaa kottaa iyyee. Amma ni baay'ee amma kofluun isaa iyyee likkitti ni deema. Haya, wallahi jee. Wallahi. Okay. So garuu ani torbaan dura waan sanatti yaadeen ture, haqa rabbii hime. Namni waan kana plan godhe si yaa. Yaa. Siif saayibateeti. Jechuun akka waan kun godhuu isin barbaaddan an dubbuma isin haasoo irraan beekee beekee keessan. Haasoo keessan irraa. Akka ati waan kana plan gootee jirtu. Yaanni wooma dhugaa haasoo hin aree faradhu. So Wamena kutoka ta'uu. So akkasitti akkas dubbiini. Na Hayee itti fufaa. Maal jechuu keessa? Waa yaasoo. Booda gisee sagantaa sun qophaa'e seenaa biyya kanaa keessattis wanni akkasii hin taane mire. Gisee qophaa'e ani haga geema san taphannu agartee mi waan sanii yaadu ture. Imagine nama kana akkamitti fuudhee deemaa? Like akkamitti waan kana sirreeffadhee gama sii deemaa? Galatoomaa namoonni tokko tokko obboleeyyan kiyya isin gaaruma yaaddanii amma kan waan ammaatiin dubbatu jira. WhatsAppii naa barreessitanii naa bilbiltanii jaartii miidiyaa irra fidin jettan jaartiin tiyya duraan illee miidiyaa illee lumma jirti. Miidiyaa isaan barbaadetti irraa galchuu danda'a. Anaatu ajajata. Like isiin nama miidiyaadhaan haga sunda itti howwee har'aa miti gaafa laattummaa kophaa jiraattu. Yaani amma ka bultii qabdu isiti sana siraatumaan jiraatu turte. Kanaafuu please galatoomaadha. Saniif akkasitti naaf hubadhaadha. Warri bilbiltanii waan kanarratti himuudhaaf jettan galatoomaadha. Yaa. Okay. Maal irratti hin daal? Waa maal? Maal irratti hin daal? Taasisuun bakka. No, namatu waan kanaaf na bilbiluu jira bara deddeebi'ee akka waan gartee ani kana hin beekne yaani ijoollee ani nama kanaa ol laayifii miidiyaa kanarratti waan hedduu takka arkee beeku nama qormaata kan gurguddaa hedduu dabree beeku waan miidiyaattis ni beeka miidhaa fi faayidaa isaa rakkoon jaartii kiyya miidiyaa irra fiduuf isin qabu jechuun kiyya namni garii ittiin feemasuuf fidaan feema already famous yoo feemasummaa Oromoo san hin baata Oromoodhaa san international hin baata. So wanni asirra fiduuf hin qabu just enjoy mu godhuudhaaf malee akka addatti akka ilaaltaniif miti. Obboleessi kiyya kan amma naa bilbilte WhatsAppiidhaan Ameerikaa irraa sun atilleen dabalatee galatoomii yaada keetii fi inshallah aduu dhiyeenyatti like biizinasii itti hojjetti isin biizinasii qabdi biizinasii malee asirratti beeksisa gizee hedduu ni agartan isinuuni. Yaa malee waan biraatii miti habibi miidiyaan itti fayyadama isaa beeknaani waan takka waan wanni qabu hin qabu akka beektaniif. Ibsuu ibsuu waan ibsuun eenyu? Ibsuu saayiba kee. Ibsoo moo? Ibsoo. Ibsoo ibsuu jechuu jedhanii Ibsoo. Ibsoon jenne boo ibsuu jechuu jedhanii. Ibsuu. Qubee isaan barreessan laala. Asirra jira. Maal hin beekaa? Namni tokko dhufee jooyin goonaan numa arganii yaami yaami numa jaa. Hin jiru. So guys akkasii. Ibsaa Kadir. Ibsoo Kadir. Ibsoo Kadir hin jiru amma ilaalee. Ibsoo Kadir Martuu. Yaa hin jiru. Akkasii amma booda deebitee hin dhuftu. Laayifii dhufnaa booda. Biyyattillee asittillee. Wallahi. Ha? What? Hin dhufin. Wallahi. Yoo teesseelee achuma teessee na biratti haasofti. Booyirree tanaaf wayi. Wallaahi wa billaahi waan tokko isin himume. Amaaniyaan namaa geessa takka harakaata miidiyaatti fiiguudhaaf cinqii waan akka isin irraa qabu miti karaa bira shaayii waan inni sirraa argirraa si himu. Like miidiyaa irra qoye muut gadeetti si hima. Okay. Hayyee akkasii jechuudha amma dhageesse isaanillee dhaga'anii jiran. Yaa. Yaadaanuu nama beeka jechuudha. Dubartoonni keenyaa fi dhiironni keenya tokko tokko gorsa keessaniif galatoomaadha. Jaartii teessan godheffadhaa manatti. Keenya tana rakkoo hin qabu. Keessan mana dhofadhaa please. Galatoomaa immoo gorsa keessaniif. Hedduu isin galatooffanna dhugaa nama gorsa keessan kana itti hojjetu rabbi nu haa godhu inshaallah. Nama gorsa isaanii kana itti hojjetu rabbi Gorsa keessaniif immoo galatooma. Yaa akkas. Mana follow godhu jirtanii mee isin ilaalaa. Wallahi godhutti jira. Innaa godhutti hin jirre ee godha lakki yoo dhugaan godha nama 1000 godhe. Wallahi. Wallahi. Bakka hedduu na jaalatan jechuudha. Sababa keetiin na jaalatanii bara. Osoo duraanuu osoo like akka ammaa kanatti like wanni hin ta'in dura mana kiyya guyyaa takka ni beektaa? Live irraa baasanii yaa cufsisanii. Beekamu. Kan geema tokko osoo hin jiru. Ah, Guyyaa yaa. tokko osoo geema tokko jiru cufsisanii na baasanii bara amanii amanii jedhanii. Eshi. Maal taate jeetiin geema cufee ba'ee sii dawwale. Inni ammaa qabani maam gaafsa sii dawwale. Sii dawwale illee maal taate jennaan maal taate? Maal godhe jirta mana hin jirtu. Duuba maaliif namni akkana amaanee amaanee jala jala namoota koo godhe saayibatee jirta ni beekta nama sanillee. Wallaahi yaa. Ni rifatte jala. Ni beekan ammaa warri gaafa san as ceesi jiru. Dhagee hedduu rifatte jala. Wallaahi. Bilbila hunda akkatti fudhatu wallaala jala jalatti bakka ta'e. No akka nama tokkootu ajandaa sana jalatti uumee fide. Inni amantayyuu maal faa taatee keessa dhagahameeti. Ergixanyaa promise waan inni isin seenu isin himu. Haqee. Amma promise like amma amaaniyaan amma sagantuma cidhaa maal maal irra jirti already akkasuma ji'a takka yookaan ji'a takkitti kana keessa turee akka biyyaatti cidha takkaa godhamee hin beekne godhaame sargii san booda miidiyaa irraa galte illee rakkoo qaba. Completely delete illee gootee akkaawwantii kana. Maaliif hin delete godha? Hin delete hin godhu? Ittuma laaltaan. Wallahi billahi addunyaan gubdu garuu addunyaa sana waliin dhiiseetta. Agartee? Isaan kabachiisu jira. Yaa murtii jecha moo? Ni murtii. Turre miti. Yaa. Diaspora tokko tokko comment nama tokko tokko jala barreessanii maqaa namaa tokko argee ani nama sana almost hin beekulleedha. Maqaa isaa ijoo kan inni ta'e illee hin beeku. Nama natti hima maqaa isaa gisee barreessan beekta. Gisee search godhee sin argu. Namoonni akkasii buruja kiyya hin danda'an beekta. Na dura ta'anii haasa'uu hin danda'an. An nama akkamii wajjin hin haasofne miidiyaa kanarratti isin uume. Nama yoon guest irratti itti dhaqe illee like haasawee namaa wajjin haasawaan Galiin galle. Agartee irraa gowwaa namaa miidiyaa kanarratti isin uume nama haadha namaa arrabsu. Maal beekta? Okay. Anaan dhaqamoo isin dubbistee? Laa isinirraa. Hin dubbisne? Amma dhufanii bara. Amma dhufanii an dubbisee nan dhufa ayyaati. Ayi. Mana keessatti haasa'adhu. Yoo rabbi jee nageetti. Ciao. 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 Re. Bye. Bye. Bye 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 bye. Bilbila fudhadhu deemta. Bilbilli naan dalagu yoo haa ta'u re maal na jedhe maal na godha. Guys. Oo, galatoome. Dhugaa namni kun namaan hin beeku na fakkaata. Ilaalaa qoy.